Siree mana isaa jala tureera maal gaata amma aariif Dukkana keessa jira bar. Akkami nagaa mi boni? Nagaadha, ati akkam jirta? Nagaa alhamdulillah, akkamati? ምንድን ነው እንደዚህ አፍጥጦ ሰውን የሚያየው? xiqqooshi xiqqooshi siqitiin laal. Badru, yeroo tokko tokko gara biraan lallaal akkasitti fa'aa itti haasa'e. Kicaamu jinnii ishee ticaa keessaan baan ishee gamma. Du'aayii goonaa fideem kasanii. Qoy. Ammallee sira bashaara. Eenyudha inni? Zuumii irraa balleessi Badru, zuumii irra jirta. Zuumirran jiru baraan xayyaara gubbaa jira akkana gallaalaa saayiboo. Ana jechuun iji keetu zuum itti ta'e sii galee. Akkaan siqee. Cabsitee seenuuf na fakkaate bara. Amma tarkiin Maana tuyi Wayyee. Ati lubbuun inuma jirtaa jedha. Maal ta'e, auzubillah, maal ta'e maa? እኔ እንጃ፣ በጣም ከባድ ነገር ነበር የተፈጠረው ወደ አንተ አካባቢ። ምን አይነት ከባድ ነገር ነው የተፈጠረው? ያው ታውቃለህ እንግዲህ አፍቅሮ ማጣት እኮ በጣም ይከብዳል። Atiyyuma jannata lafa dhiistee deemtee maal yeeti jannata fidu. Yeeticha gurra qabee gara jannataa si geessu dhiifteetu. Easy Badru. Isiin bar like aqwaaraaciidhaan jechuun hin jiraami, aqwaaraaciidhaan jannata seenuu fi ka daarektii san dhiiftee. Wallahi. Yee. Nu ammoo maal taaree ilma biyyaa hin dabarsine. Nu Ati wareegama guddaa kafalteetta sii galee, atin gootummaa yoo harka kennisiiste harka kenniteyyuu atin ifaajjeeti sii galee. Exactly. Ati kaadii miti. Atin kaadii miti sii galee. Isiidha malee akka waan nama. Maal kenna? Kaajii kaajiidha naan jechuun jirtan. Yaa, ati Mongooliidha malee Oromoo iyyuu miti. Ani Akka nama kaadhu Mongoolota bichaadha. Baga isiin Mongooliin hin beekin. Amma akkamitti ati waggaa meeqadha nam jettiin nama maan gattu beektaa, gabbiinaan kun bareeda maashaallah. Ani immoo beektaa ammanni babbareedaa kana hin danda'u beektaa jaabo. Cim. Gabbinaa bichaa miti yaar. Yaa. Normaala malee caamuun. Wallahi billah. Illoo. Lakka tokko lekka. ምንድን ነው የሚለው? Yee. Ah, maashaallah. Iskembireen jedhaa. Oh. Waan akkaa kanatti tulaa biree saabaan. Yee. Maal haasa'u jira? Banna hiriyyaan ta'e takka. Eh? Qoy boole tirgaa. Hiriyyaatii takka jira beekta faranjii takka. Si booniyyee. የኔ ውድ እንዴት ነሽ አንቺ? ደህና ነኝ። አንተ እንዴት ነህ? Oh, እዚህ ati arakkummaa keekummaa akkana qasee. Rakkinni jama namni qoy gammachuun nama jiraachuu hin danda'u saayoo. Eh? Jechuun Chiikin danda'u beektaan chiikin tulte bakka barbaade jinaasa amma booniyyee nama na seente saayoo. No, ani sii jaaladheera, aniyyuu sii jaaladheera. Ani hin beekame waan siin taane siin taatu siin jedha sii galee. Ol buutee mata iyyee jedha saayi. Koomentiidha, koomentii dubbisee godhan. Walirraa ila kun namni as jala jiru martinuu wallaahi walirraa deema, wallaahi walirraa deema yaa. Qoy booni eessa jirta? Manan jira. Eessa jiraatta? Isinitti dhiyoo. Biyyatti eessa jiraatta? Kaayiroodha? No. Kaayiroo jiraan achi duuba garee fincaa'aa. Jechuun ati coggaadhaaf gubuu barbaadda, lama kaayirootti dhabuu barbaadda saayiboo. An kana saniif gaafata araar make sure ta'uuf. Yee, no, kaayirootti immaa hin deebinu, lama hin bobo'ennu, kadiir lama hin bobo'u saayiboo. Eessa jirta boonii? Libaanoon. Lubnaan moo? Yaa, nutti dhiyoodha barisin. Wallaahi. 4 hour. Wallahi. Maarree achi bulee dhufuu hin danda'a. Atis yaa dhaqagala. Achi bulee dhufuu danda'a maarree? Ni galama. Haa? Badru, waa takka sitti hima. Yoo ganama fakkii. Waan maraayyuu si waliin jira. Gara maraanuu si waliin jira. Please, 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 haa deemnu bichaan aan hin jedhin. Akka bara Kaayiroo darsa keenya guurannee kaanee karaa deebine san bichaan hin godhin, saahibo. Kana booniyyee tana isa tumigattii eegalee tumigattii waan waan ta'eef kana gurra qabna, rakkoon qabu baay'ee ulfaatu isin. Waan sanii tokkoffaadhaan ulfaatuun akka like, please, please, wallaahi billaahi haa deemnu naan hin jedhin. Maa isin hin dhufte sun hin deemin, ati hin dhuftu maa boonii? Akkana. Boonachin. Dhufuu ni danda'a garuu jechuun. Awwalayyuu boonii isheeti jayyu bara isheetitti waliin kokkolfee haasofsiisuu wallaalee xiqqoo si imaana taphate. Booniin ammoo nama akkasii hin barbaadu ama beekeedhaan galanni. Isii nama karama salphaa dhugaatte malee akka waraajii barbaaddi. Boonachin. Abi. Waliin janata kan nafsi maal ittaati? Basuudaan maadinaa bule bakaartuum kaatama. Maa sheeqatta Badruu? Innaa maal gettaati? Ati እናት nama jaalala miidhanidha. በፍቅር Atillee jaalaa atillee jaalumaan miidhamaa turtee miree maa aanaa laayik. Yoo wal suphune waan manaafsi. Wal suphuu beektaa? Wal suphuu ati onnoo bichaa laalin atillee amma maa amma nama jaalatu qabda amma istii lagammaati. Nama jaalatu qabda ammaati. Anuma jaalala jedhamu sana maal akka ta'e wallaalee jira jabana kana. Haa? Maalidha jaalalli? Ilaa rakkoo kee immoo kana kunoo hidda immoo kunoo imaana hiyoo Muhammad. Listen. Natti mee. Amma ati ka'e sheetichi eenyu inni maqaa isaa ex keessan. Innillee heerume, innillee fuudhe. Atillee yoo heerumtee qannasite waan ofii biimeen. Welcome to Winachin. Akka ibannaa shinaa qabdaa? Jirtaa qimamii? Jirtaa? Jira wallahi, galata rabbii. Maal taate? No, isiin obboleettii waan taateef qabmi jettu gara biraatti hin iyyatin. Itti si jaadhe minaa jettee haasaartii beektaa? Si jaalatte? Qaamaa kun jiru miree anillee irraa mee dhageeffataa waan hin jedhu. Habiibii kiyya, tokkichi qabnu akka qabatta waraabaan fanni sun barbaadnu si bichaa qabna, nama fanii laa dhiisi. Akka himee ilaalaa himee naan taatu. Laa laa laa. Oozaa taati oozaa. Duullee isa nyaatee jira. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Oozaadhaan ni taati, maal jennaan duullee isa nyaatee jira waan ta'eef. Wallahi. An dammoo kan laalu kun homaa natti illee homaa waan natti ulfaatu natti fakkaatu homaa hin tabsiisa. Waan akkanaatti hin danda'an. Yaa boona sagalee miti. Ibsaa. Maaliif uffatantu waa ulfeessa jedhan sil. Yaa. Qoyi. Ibsa abbaa jaalama, ibsa abbaa jaalama wajjin jirtanii? Ibsa abbaa jaalalaa waliin jirtanii? Boniyyeen ja'a. Haadha badhootii Abbaa jaalalaa eenyudha? Haa? Eenyudha ibsa abbaa jaalalaa? Ibsa abbaa jaalalaatti wal jaalattanii amma? Isaan beeku, eenyudha inni? Hin beeytuniyyuu? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Saahiba, sila maal jette? Ibsa abbaa jaalalaati wal jaalattan minaa misi jettuu wayii dhageenyatti fakkaane, nagaallee isin gaafanne, dhiifama. Yaa. No, jecha kana na rifachiise baay'ee, beektaa, sababuma isaaniitti malee waan biraatiif miti. Maaf rifattanii habibi? No, jechuun nama rifachiisutti waan ofi. Wayyee. Akkam jirta? Boniyyeen barsiitii yaar. Duwween. Wayyi. Naafatti laa naafatti walla bulle tollu, beektaa. Himataa himee, calm down, bro. Wallahi. Wallahi. Boniyyee maa inni? Maal keessa? Aannan laal ijoollee tana dhiirarra. Muudii corrobaa muudii taljii qabatan kana na dabbaraa jira. Kooyi maaltu bade waan ofii qo'atu ammoo. Buniyya ibaal. No, anaa fi booniyya dham har'a wala garree malee akka filanneeyyu. Waliin beeynu. Saahiba baga wal walaaltaniyyuu maashaallah natti tola malee wal Atama walaaltan. dhugamaan jaalalli irraa si qabe baale. Eeyyeen waan ofii sobeetii miti namni. Deemiiti quraana fidiiti wallaahi waaqa quraana kanaatti beekan quraanatti amanaa rabbiin na haa gossu amboon hiyya irra qabame jedhi yalla deemi. No, quraana asii mana keessaa qabu bilbila keessaa qaba garuu ati. Quraana yoo hin qabne Maa rakkoo jira qoy. Waaqa salaata waaqa dhageeffadhu waaqa salaata shaniiti waaqa sooma 30ti kakadhe booniyya irra qabamee jira jedhi. Come on! No, inni kakadha jedhi. መጫወቻ ነው እንዴ? Ibsaa no, መጫወቻ ibsaan ነው harka ሁለተን mataan keetu ibsaan harka ol keessaa qabda na fakkaate wallaahi kakadhaan. Rakkoo Kakadhu sin jedha bar kakadhu. Maal jedhee kakadha? Ha? Maal jedhee kakadha? Ee bada hiyyee. Dhageeffadhu waaqa salaata shaniitiif sooma 30ti kakadhe rabbi na haa hongessu ambooniyya jaaladhee jaalala dhugaa jaaladhee jedhe. Ufa baaruudha malee bar kun. Kakuu. No, ufa baaruudha miti jedhi because maal inni? No. Gizee isin no, listen. Dhaga'i taamu dhaga'i. Gizee isin dhuftanii shiree namarra dhaabbattanii qoostan kabiraa ammoo dhugamaa waa wal jaalatan se'eetiin cadhiseetiin nama onnadha. Inde No, obboleessi ati mataan muudii keetuu akkasii. rakkoo jecha. No. No. Asin durallee wanni waan si godhe wayii jiraata. Akkasii natti himi Na malee. waan Yeroo dhugaa fagaatu illee waan jiraatu. Amma fakkeenyaaf Ani booniyyeedhaaf hin kakadhaa bichaa isiitti hin kakadha quraana iyyuu qabadhee akkanatti ani. Dhageeffadhu maybe namoonni tokko tokko dhageeffadhu namoonni tokko tokko tuwiin ilaalee muudii tuwiin akka tuwiin isaan kan qabatu barbaadu jira. Tuwiin gaafa muudii qabatu isiin bakka qabattee nama waliin jirtu dhufee muudii qabate malee nama singilii lafa jiru tokko irratti muudii hin qaban. No, Galee? ati dhaga'i. Laa ati. No, nama singilii lafa jiru irratti dhufee muudii hin qaban. Ammallee yoo ta'e illee maal inni torbee takka hin caalle argite torbee takka hin caalle biraa galal jedhee jechuudha. Si galaa miti buddeena ho'aa nyaattee jalaa galal Waan jaaladhee irraa lashee godhe jedhan eessa irraa Adde lashee. al takka waan ofiiti. Oh, come on. Yaa kanaaf Waan jaaladhee ji'a 3 ji'a 4 namarra ji'a 3 ji'a 4 namarra ciisaniitiin sanuu nama singilii hiree namaa gubbaa dhaabachuun is big shame. Maa duraan namni akkasii godhe? No, namni akkas na godhee osoo hin taane nama miidiyaa kanarratti namoota hedduurra waan akkasiin argaa waan ta'eef. Hin barbaadu. Namni tokko si jaalate naafina jinni jedhee kanaan qofa hin barbaadu. Kana jaalate keessumaan heloo naan jedhee waan waliif hin waliif. Isaanillee heloo jedhee irraallee isaan isiin hin beekti yookiin anaatti beeka. Nama tokko waliin waa wahii irratti qoosuun fedhu amma akka Listen, listen. hoositti. Boota sin dhaabne hin dhaabatin dhiifama. Ati kam dhugaa jaalattanii? Yaa kan dhugaa jaalladhaan biroo natti Ka haasa'e. dhugaa jaalannaan kakadhu siin jedhee barri. Mee waan ofii beekaa mee ol naasu nama biraa hojii yoo si dabbade sirraa ba'an. No, dabbirti. Kakadhaan isii bichaa isii kakadhaan. Akka obboleetti xiyyaatti garaa na Illee nyaatu. dhugaa qabdii beektaa waanuma sitti dhaga'amu dubbataa jirti akka nama Asiin durallee maal naan jedhaa turte dhaga'i dhiyoo tanallee itti dhufee jennaan maal naan jette beektaa ol ka'ii dhaabadhuu naan jette namni si jambar namni nama jaalate wayi namni dhugaanillee yoo nama jaalate dhugaan nama jaalachuu baate nama jaalate dhugaan ka'ii dhaabadhuu namaan jedhama ka'ii dhaabadhuu yeroo tokko. No, si jamir laali jaarraa 21ffaa keessa jira. Jaarraa 21ffaa keessatti intala takka lafumatti irraa fixatta lafumatti irraa geeffatta malee miidiyaa irratti jaaladhe minaamina jedhanii booyan sun eeyyee yaallafee faashinii. Qoqo itti himteerta akka jaalatte ishii itti himtee? Itti himeen jira inni himnaattu. Maal sin jette? Maal jetteen boniyyee? No, privateiidha. Privateiidha bonii? Sittuu hin himne? Oo isin nama jidduu seenuu kana waan aboo No, hin himnee miti ilaali. Amma fakkeenyaaf isiin keessan si waliin haasa'uu dandeetti. Namoonni tokko bar rakkoon dhiira keenyarra jiru tokko maali beektaa? Dubartii takka gaafa durriyye jedhanii ilaalan yookaan ammoo gaafa akkasii jedhanii maqaa namaa kennan wooma namarra barbaaduudhaaf namatti wanna jedhan. Wanni akkasii illee sirrii miti. Namni akkasii kenneef illee hin jiru. Yaa. Si ol waa jedhamee illee baay'eedha. Jechuun barsanii miti bar. Sirraa isin jedhaa jiran. Sirraa qabamee deeman boo'inan. Sirraa qabamee sirraa maan dubbatin. Barsaniif bar nama hunda hin jaalatanii bar akka nama hunda hin jaalanne nan beeka baalee koo. Garuu ammoo Namni wayii nama itti tole wayii dhaga'i. Nama itti tole obboleettii wayii. kan ta'e osoo taate ta'aa siin jechu jira bara. Obboleettii osoo taatee namni akkanaatti jaalate yaa rakkoon qabu. Anoo baalee Illee jaalatee miidiyaa irra muudii qabatee hin ta'a si biratti. Maa bar muudii takka irratti qabanne isiin nama akkanaa ta'e muudii irra Maadaa qabataa muudii kan qabanne taanaan kallattii ittiin wal argattu lafarratti tolfatta malee TikTok irratti si jaaladheen tafoo. Sanillee dhaga'i sitti himu. Sanumallee kalafaa sanillee tolfataa jira. Bakka takka wanni marti hin dhumatu. Wanni si galuu qabu. Ammootu. Kuni goota jaalaatti malee. Tokko. Waan Ora Rabbi jedhiitiin mucattii tanaaf fuudhiitu nurraa asirraa galchii wannoo tan. Abboo tuubiin na dhageettaa miti. Ani baalee mi maqaa baalee isin nyaadde intala tana maqaan dalagee ani. Wanni ani baalee miti dhageeffadhu. Rabbiin isin Wanni agarsiisa. ani baalee miti ani surree mataan baafadha jedhu eeyyee No, lafa anis qoy qoy. Haasawaan osoo hin taane gochaan agarsiisa. No, wanni akkasii Haasawatti naman. Tokko san lammaffaa dhageeffadhu. Lammaffaa jaartii ofii tabaruu fuudhan takka TikTok irra fidanii itti sirbuun yoo like follow barbaadota taate malee waan biraa miti suuraa isii Ati maxxansan. qoy kamiin sirbaa jira ati maal taate qoy? Guys, Yaa jira tap tap copy link, copy link, tap tap copy link, guys. Dee maal jechaadha? Isi subscribe. Amma ati isiin fakkeenyaaf nama quraana qara'uu sirba gadi no dhageeffadhu. Akka nan tokkocha wanni ani sii godhe tokko hin jiru sin jedhaa jira bara. Si jaaladhee yoo akka taate rakkoo qabu yakkamaadhaan nama jaallachuu yoo akka taate. No jaallachuu rakkoo qabu dibbin gootee jaallachuu dandeessa dhageeffadhu sanyii jabduudha isiinis sanyii jabduudha garuu maal inni jaalalli kabajaa qabdi jaalalli roga qabdi itti aansee isiin nama quraana qara'aaru nama badii ofii tadda kana dura dabarse irraa toobataaru ati fiddee irra sirbuun wrong. Anis akkasuma. That's true. Namni sirba yoo taate eenyuyyuu sirbaa jira atillee sirba yoo taate namni. Utuu isiin sirba gadhiiftee irra sirbite rakkoon qabu bara. Amma utuu isiin sirba gadhiiftu utuu isiin ka sirbituuti itti dhiichisi rakkoon qabu garuu isiin Akkas jedhaan jiru suuraa bara. fi Namni maxxansa irra martuu sirbitu. Ani isii miti takki imaana sii kenne san naa kennuu dhabuu danda'a kanaa kenne sii kennuu dhabuu danda'a garuu ilmi namaa kamiyyuu sirbi akka dhoggamaa ta'u osoo beeku sirbaa jira. Yoo sirba taate rakkoon qabu jaalalli hooma kamiyyuu jecha jaalalaaf hin goota kanaa miti waan silaa. Nashiidaan jaalalaan jirti bar. Nashiidaan jaalalaan jirti bar. Amma timaa sirbitaan jechuu keeti. Ittiin hin sirbiniti. Isiin laala ani jaalala isiitiif sirbaa miti. TikTokii kana dhiisi yoo naan jette rakkoon qabu TikTokii kana irraan dalagadhu TikTokii kana dhiisaan. Faallaa koo maa deemtaati? Faallaa koon deemina nama laali. Dhiisii isin hin jenne. Jaaladhu yoo jaalattee isii fuute wallaahi I'm happy hedduu natti tola rabbi akka kadhe hedduu jechuudha. Ayillee miizee isaa taatillee miizee Obboleettii tan ta'e takka argitee obboleettii tan ta'e takka hiree isiirra dhaabattee maybe jechuun isiin singleiidha maal maal jechuun gaarii miti. Kanaafuu ani wanni hiree isii irra dhaabadhe takka hin jiru sii galuu dide malee wanni takka guyyaa takka gabbaatee waa mara yoo himte beektaa uma takka amansaaleen ta'u. Wanni Inni jaalattee akkam turte baabaa kiyya baalee. Ani abboo yoo ustaazumaan oddaan baasu harka keessaa qaba. Wallahi. Wallahi harka keessaa qaba. Oo bakka kun jaalala dhugaati. Wahee kun maqaa balleessuudha mala. Maqaa balleessu. Eenyuun maqaa balleesse? Isii maqaa balleessan jiru warra isii wajjin haasawaa qabu yeroo sana.